Nagaan Waaqayyoon nu hubannaa namoota hundumaarra caalu isiniif haa baay'atu. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya ani maqaan koo Hojjetaa Wangeelaa Phexros Nagaraan jedhama. Sagantaa keenya yeroo darbee yookiin barsiisa keenya yeroo darbee keessatti amantiidhaan jiraachuu kan jedhu jalqabnee turre har'a kutaa lammaffaa isaatti fufna. Akka yaadachuuf isinii ta'utti barsiisa keenya yeroo darbee keessatti amantiin hiikisaa maalii? Maaliif barbaachise? Akkuma kana immoo maddi amantii maalii kan jedhu kaafnee turre hariiroo namaaf Waaqayyoo gidduu jiru isa hafuuraa jedhamu yookiin amantii qofa irratti hundaa'us kaafnee turre. Har'a kan nuti itti fufnee barannu waa'ee madda amantiiti. Amantiin eessaa dhufa? Amantiin barbaachisaa ta'e kun amantii waa hedduudhaaf fayyadu kun akkan silaa isinii akka torban darbe isinii kaafne barsiisa keenya yeroo jalqabaa irratti isinii kaafne barbaachisummaan amantii hammam guddaa akka ta'e akka bartan nan abdadha. Har'a immoo waa'ee madda amantii eessaan argadha amantii baay'ee gaarii ta'e barbaachisaa ta'e kana jireenya kootiif baay'ee murteessaa ta'e kana eessaan argadha isa jedhu har'a sagalee Waaqayyoo keessaa baranna. Isa fuuldura garuu sagalee Waaqayyoo dubbisnee mataa keenya daqiiqaa muraasaaf gadi qabannee akka Waaqayyoo dubbisaa nu ibsuuf kadhanna. Akkas jedha Roomaa boqonnaa 10 lakkoobsi 17 akkas jedha nan dubbisa. Sagalee Waaqayyoo nan dubbisa. Egaa amantiin dhaga'uurraa hin dhufa. Wanti dhaga'uun ta'u immoo dubbii Kiristoosiin hin beekama. Ameen. Waaqayyo akka inni sagalee isaa nu ibsuuf hin kadhanna. Yaa Waaqayyoo amanamaadhaaf qulqulluu kan taate hundumaa kan dandeessuuf bara baraan kan jiraattu karaa Yesuus Kiristoos ilma keessa jaallatamaa kan nu jaallatte ijoollee kee kan nu godhatte kan nu bitte kan nutti araaramte kan nu dhiifte maqaan kee bara baraan kan galateeffameef kan eebbifame haa ta'u. Yaa Gooftaa ati isa bara baraan jiraatudha ati isa hundumaa danda'udha ati isa nu jaallate ofii keetii hariiroo nu wajjin uumeedha. Jireenya si wajjinii akka qabaannu ulfina si keessaa dhufu akka hirmannu nagaa si biraa dhufu akka qabaannuuf yaa Waaqayyo hariiroo si wajjinii akka uummannuuf nu eeyyamte amantiidhaan akka jiraannu nuuf eeyyamte guddaa si galateeffannaa bara baraan galanni siif haa ta'u. Amma yaa Waaqayyo kan si kadhannu sagalee keessa amantiin keessa argamu kan akka nu ibsitu gurra qalbii keenya akka nu hubantu akka nutti dubbattu kan kana morkatu hamaa hundumaa akka nurraa ifattu si kadhanna jaalala kee haa ta'u maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilma keessa jaallatamaan ameen. Kallattiidhumaan barumsa keenyatti fufna. Maddi amantii maali? Akka jenne jalqaba kaafne amantiin maalirraa argamaa isa jedhu kutaan amma dubbise waan baay'ee isin hubachiise jedheen abdadha. Akkas jedha egaa amantiin dhaga'uurraa hin dhufa jedha. Amantiin barbaachisaadha jenneerra. Amantiin baay'ee murteessaadha jenneerra. Amantiin immoo akka feete hin ta'u jenneerra. Namni amantii qabaachuuf maal gochuu qaba? Sagalee Waaqayyoo dhaga'uu qaba. Maal dhaga'uu qaba? Yaada namaa miti, fedha isaa miti, miira isaa miti, waan barbaadu tokko miti. Wanti amantii nama keessatti tuumu sagalee Waaqayyooti. Sagalee Waaqayyoo isa kam macaafa qulqulluu keessatti geggeessaa hafuura Waaqayyootiin caafame. Hubadhaa obboloota koo. Dubbiin Waaqayyoodhaa akka geggeessaa hafuura Waaqayyootti waan caafameef akka geggeessaa hafuura sanaatti yeroo hiikamu amantii nama keessa kaa'a. Kanaan ala garuu miira keenyaan, fedha keenyaan, barbaacha keenyaan, jaalala mataa keenyaan waan ta'e tokko tokkoon yookiin odeeffannoo namarraa arganneen beekumsa namootaatiin amantii qabaannee yaannee amantii qabaachuu hin dandeenyu. Tarii amantii qabna jennee immoo ofitti amanneerra yoo ta'es amantiin sun amantii anaaf isiniif Waaqayyo gidduutti yookiin immoo nuuf Waaqayyo gidduutti hariiroo sirrii uumuu danda'u miti. Hariiroo sirrii Waaqayyoof nu gidduutti barbaachisu kan uumu amantichi kan inni dhufu amantiin hariiroo akkasii uumu kan inni dhufu sagalee Waaqayyoo irraati. Sagalee Waaqayyoo maaliree isa jedhu waliin ilaalla har'a. Dubbii Waaqayyoo inni hariiroo Waaqayyoof nama gidduutti akka uumuuf Waaqayyo sagalee isaa erge kun jiraataadha. Jiraataadha. Macaafa Ibrootaa boqonnaa lakkoofsa 12 yeroo darbe kana kaafneerra. Sagalee Waaqayyoo jiraataadha. Yesuus akka jedhe Waaqniif lafti darbuuf jiru dubbiin koo garuu gonkumaa hin darbu. Ilaala. Dubbii Waaqayyoo hin darbu. Dubbii Waaqayyoo jiraataadha. Dubbii Waaqayyoo isa jiraataa kanaan amantii uumna. Miirri keenya hin darba. Fedhiin keenya hin darba. Barbaachi har'aa bor hin ta'u. Wanti nuyi har'a barbaadnu bor barbaaduu dhiisuu dandeenya sanaan amantii of hin irra ta'e. Miirri har'a nutti dhaga'ame bor nutti dhaga'amuu dhiisuu danda'a. Beekumsi amma addunyaarra jiru barbaaduu danda'a. Garuu sagalee Waaqayyoo maal jedha? Dubbii Waaqayyoo isa jiraataatu amantii nama keessa kaa'a. Kanaaf dubbii Waaqayyoo isa jiraataa kanatu amantii nama keessatti uuma. Kanaaf amantiin maddi isaa kan inni ta'e dubbii Waaqayyooti. Inni lammaffaan humna hojjetu of keessaa qaba. Yaada dubbii Waaqayyoo humna hojjetu of keessaa qaba. Humna hojjetu. Humna akkamitti hojjetu? Humna akka beekumsa biyya lafaatti hojjetu miti. Humna akka dandeettii namaatti hojjetu miti. Humna Waaqayyoo hojjechiisuudha. Humna Waaqayyooti. Humni Waaqayyoo immoo hammam? Beekumsa yaada namaa gararraadha. Namni kana ibsuu danda'u hin jiru. Macaafni qulqulluun waa'ee humna Waaqayyoo yeroo haasa'u waa'ee uumuu isaatii haasa'a. Waaqayyo amma uume ga'a miti amma uume caala. Hubadhaa
Waaqayyo bantiiwwan waaqaaf lafaa uume jedha macaafni qulqulluun sagalee isaatiin. Sagalee Waaqayyo inni bantiiwwan waaqaaf lafaa uume kun humna hojjetu qaba. Waaqayyo sana gararraadha. Waaqayyo humni isaa dandeettiin isaa qoratamee biraan ga'ama. Kanaaf humna Waaqayyo isa hojjetu qaba sagalee Waaqayyo. Kanaaf amantii nama keessatti uuma. Namni dubbii Waaqayyo kana dhaga'u humna Waaqayyo isa hojjetu of keessaa qaba. Sagalee Waaqayyo kun humna hojjetu waan of keessaa qabuuf amantii qabaata. Inni kan biraan sagalee Waaqayyo inni amantii kana nama keessatti uumu qulqulluudha sagalee Waaqayyo. Qulqulluudha. Qulqulluun ammas qulqulluun isa beeknu miti. Qulqullummaa Waaqayyootti isa qixxaatu. Isa eenyummaa Waaqayyoo fide. Isa jaalala Waaqayyoo fide. Isa ibsa namootaa gararraa ta'u waan namoonni qulqulluudha jedhan gararraa ta'uudha. Qulqullummaan sagalee Waaqayyoo. Akkas jedha faarfannaa boqonnaa 12 lakkoofsi 6 nan dubbisa. Macaafa faarfannaa boqonnaa 12 lakkoofsa 6. Dubbiin Waaqayyoo dubbii qullaadha. Dubbiin Waaqayyoo dubbii qullaadha. Inni akka meetii iddoo ibiddaatti si'a 7 baqfamee qullaa'eeti. Si'a 7 deebi'ee baqfamee qulqullaa'eeti. Akkas mudaan qabu waa keessatti hafe iddoo shakkamuu qaban jedhamu. Ilaalaa dubbii Waaqayyoon amantii nama keessatti kun akka kana qulqulluudha. Kanaaf amantiin kanarraa argamuu hin danda'are eeyye. Dubbii Waaqayyoo isa jiraataarraa isa humna hojjetu of keessaa qabu kanarraa dubbii Waaqayyoo isa qulqulluu ta'e kanarraa amantiin argamuu hin danda'a eeyye amantiin kanarraa argamu. Dubbiin Waaqayyoo dhugaadha. Macaafni qulqulluun macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 22 lakkoofsa 31 innaa dubbistan kan argitu. Akkuma kana macaafa fakkeenyaa boqonnaa 30 lakkoofsa 5 innaa dubbistan dubbiin Waaqayyoo dhugaadha. Dhugaan bara baraan jiraatu isa lafarraa namoonni dhugaa jedhan miti. Dhugaan yeroo hundumaa dhugaa ta'e dhugummaan isaa kan hin geddaramne dubbii Waaqayyooti. Kanaaf amantii nama keessatti uuma. Namni dubbii Waaqayyoo dhaga'e dubbii Waaqayyoo isa jiraataa namni dhaga'e dubbii Waaqayyoo humna hojjetu of keessaa qabu namni dhaga'e dubbii Waaqayyoo isa qulqulluu namni dhaga'e amantii qabaata. Tariitii maalanuu dhagahan jira dubbii Waaqayyoo kana dubbifataan jira jechuu dandeessu ta'a. Eeyyee sirriidha nana mana nan beeka. Garuu dubbii Waaqayyoo wanti jabeessee isinitti himuu barbaadu dubbii Waaqayyoo fedha keenyatti hiikameera yoo ta'e amantii nutti fiduu hin danda'u. Akka miira keenyaatti hiikanneerra yoo ta'e akka haala keenyaatti dubbii Waaqayyoo hiikanneerra yoo ta'e amantii nuu fiduu hin danda'u. Hubadhaa jireenya keenya keessatti hiika of eeggannoo kan barbaachisu dubbii Waaqayyooti. Dubbiin Waaqayyoo miira namaatti yoo hiikame fedha namaatti yoo hiikame beekumsa namaatti yoo hiikame haala namni keessa jirutti yoo hiikame amantii fiduu hin danda'u. Kanaaf dubbii Waaqayyoo isa jiraataa isa qulqulluu isa dhugaa dubbii Waaqayyoo isa humna hojjetu of keessaa qabu kana yoo dhageessan akka dubbii Waaqayyoo irratti caafamee jirutti haala keessan keessaa baatanii akka Waaqayyoo dubbatetti yoo dhageessan amantii qabaattu. Inni dhumaa kaayyoo qaba jedha macaafni qulqulluun. Sagalee Waaqayyoo waan itti ergameef qaba. Kaayyoof ergama mataa isaatii qaba. Irra deebi'een isinitti hima kana cimsee dubbii Waaqayyoo kaayyoof ergama mataa isaatii qaba. Tarii dubbii Waaqayyoo nama gargaara rakkina keessatti. Waaqayyo haala namaa hundumaa namaa sirreessa. Kun Waaqayyo abbaa ta'uudha. Waaqayyo abbaa akka ta'e nutti argisiisa. Garuu badhaa sagalee Waaqayyoo kaayyoof ergama Waaqayyoo fidee dhufa malee kaayyoof ergama koo yookiin waan inni isa barbaade tokko naan hojjetu. Waan hin barbaadeef naa hojjechuu dhufe miti. Wanta Waaqayyoo barbaade naaf hojjechuu dhufe. Kanaaf kaayyoof ergama dubbii Waaqayyoo iddootti hin eegnu yoo ta'e amantii qabaachuu hin dandeenyu. Macaafa raajii Isaayaas boqonnaa 55 lakkoofsa 11 innaa dubbisan kan argitu. Waan itti ergeef raawwatan harka isaa duwwaa gara kootti ol hin deebi'edha. Kanaaf Yesuus ofii isaatii ani jaalala abbaa kootii raawwachuun dhufee jedhe. Ilaalaa obboloota ko. Namoonni baay'een bara Yesuus Kiristoos biyya lafaarra ture waan garaa garaatiif barbaadaniiru ta'a. Haala isaanii ilaalanii dinagdee isaanii ilaalanii haala siyaasa yeroo sanaa ilaalanii waan baay'eetti barbaadanii ta'uu danda'a. Yesuus garuu akka jedhe jaalala abbaa kootii raawwachuun dhufe. Waaqayyoof bara baraan galanna ta'u. Hubadhaa dubbii Waaqayyoo akeeka Waaqayyoo raawwata ergama Waaqayyoo galmaan ga'a. Akkasitti toora kana keessatti yoo eegganne amantii Waaqayyoo barbaadu sana nu keessa dhufu. Amantii Waaqayyoo barbaadu sun gaafa nu keessa dhufu immoo hariiroon nuuf Waaqayyoo gidduu jiru sirrii ta'a. Gaafa hariiroon nuuf Waaqayyoo gidduu jiru sirrii ta'u immoo wanti Waaqayyoo biraa gara keenya dhufu hundumtuu karaa sirrii argata. Wanti Waaqayyoo biraa gara keenya dhufu immoo gammachuu keenya, nagaa keenya, mo'icha keenya. Kanaaf iyyuu macaafni qulqulluu wanti nuyi beekuu qabnu wantoota lamaaf akka dubbatu beekuu qabnu. Sagalee Waaqayyoo maal jedha? Macaafa seera boqonnaa 34 lakkoofsa 7 nan dubbisa. Namoonni macaafa qabatanii jirtan yookaan ana duukaa dubbiftan nan jaalladha. Macaafa seera boqonnaa 34 lakkoofsi 7 akkas jedha. Nan dubbisa maqaa Gooftaa Yesuusiin. Maqaa Gooftaa Yesuusiin nan dubbisa akkas jedha. Ani gaarummaa koo dhaloota kumaatamaaf jabeessee
kanan eeguudha. Yakka irra daddarbaa cubbuus namaaf nan dhiisa. Haa ta'uyyuu malee isa yakkaa utuun hin adabin hin dhiisu. Yakka abbootaa immoo hamma dhaloota sadiitti hamma dhaloota afuriittis harka ijoollee fi ijoollee isaanii keessaa barbaadee nan adabaa jedhe. Kutaa kana waan gurguddaa lamarraa hubanna. Waaqayyo cubbuu akka dhiisu sagaleen isaa jaalala Waaqayyoo dhiifama Waaqayyoo akka fidu argina hubadhaa. Inni kan biraan immoo sagaleen Waaqayyoo warra amanuu didan akka adabu, sababii yakkaaf akka nama adabu, sababii cubbuuf akka nama adabu dubbata. Kanaaf kallattii lamaan kanaan dubbatama sagaleen Waaqayyoo. Barsiisi keenya kan inni irratti xiyyeeffatu wanti isin beekuu qabdan irra deebiin isinitti himaa sagaleen Waaqayyoo inni jiraataa ta'e, inni qulqulluu ta'e, inni humna hojjetu of keessaa qabu, inni dhugaa ta'e, inni kaayyoo Waaqayyoo galmaan ga'uu gara keenya dhufe kun waan gurguddaa lamaaf hojjeta. Tokko warra amananiif jireenya kenna. Lammaffaa immoo warri amanuu didan, warri dhaga'anii amanuu didan yookiin warri dhaga'uus hin barbaanne immoo adaba sanaaf ta'u fudhatu. Kanaa amma kan nu irratti xiyyeeffannu garuu amantiidhaan jiraachuu jennee waan jalqabneef mee namoonni amantiidhaan jiraatan jireenyi isaanii Waaqayyoo fuulduratti wanta Waaqayyoo barbaadu sana argatee kan darbe eebba Waaqayyoo argatanii kan darban dugduubeen amantii jireenya namaa kenne kanaa maal fakkaata kan jedhuti ilaalla. Ilaala obboloota koo macaafni qulqulluun dhuga baatota akka duumessaa uffisan lafa naannoo keenyaa qabnedha. Dhuga baatota akka duumessaa lafa uwwisan naannoo keenyaa qabnedha. Maal isaan jettanii olaaltan warra jireenya ittiin argatan, warra dubbii Waaqayyoo dhaga'anii amanan, warra sagalee Waaqayyoo kanaan amantii qabaatanii hariiroon isaanii Waaqayyoo gidduu jiru jabaa ture, ittiin eebbifaman, ittiin mo'icha argatan, ittiin gara Waaqayyootti dhumi isaanii gara Waaqayyoo dhaquu ta'e kana nuu kaasa. Kanaaf yeroo qorannu gara jireenyaa isaarra qoranna. Yeroo barannu gara jireenya dubbii Waaqayyoo karaanni jireenya namootaaf ta'e sanni balleessu. Sababii dhaga'uu didaniif namni du'a ofii isaatti muru. Sababii dhaga'uu dideef namni adaba Waaqayyoo jala of galchu miti. Mee warri dhaga'an maaliif dhageenye jiraachuu barbaanna? Amannee jiraachuu barbaanna. Kanaaf dubbii Waaqayyoo kallattii sanaan akka qorannu isinitti barbaada. Egaa amantiin erga nuuf Waaqayyoo gidduutti hariiroo uuma ta'e amantiin kun immoo sagalee Waaqayyoo qofarratti hundaa erga ta'e miira koo fedha koo beekumsa koo hundeeffatu erga ta'e kana bu'uuraan godhatu erga ta'e maa inni kaayyuun amantii kanaa maal amma immoo maalluu godha. Tokko namni jireenya barbaada. Namni jireenya barbaada. Namni du'uu barbaadu hin jiru. Jireenya bara barbaada namni du'a isaa booddee akka du'u jireenya akka jiru yoo wallaaleeyyuu akka du'u garuu hin barbaadu. Namoonni kan biraan immoo du'a booddee akka jireenyi jirus beenna. Akkamitti akka argatan yoo wallaalellee namoota kan biroof garuu nuu galeera ta'uu danda'a. Jireenya bara baraa qabaachuuf Waaqayyo bira bara baraan turuuf amantiin baay'ee barbaachisaadha. Efesoon 2:8 amantiidhaan fayyitan kennaa Waaqayyooti kun jedha. Inni kan biraan guddachuuf amantiin barbaachisaadha. Keessumaa namoonni wangeelaa dubbii Waaqayyootti amanu kiristiyaanota ta'an gara mataa sanuu ta'e gara Kiristoositti guddachuuf amanuu nu barbaachisa dura. Guddina waan dheebonnu qofaaf miti, waan barbaannu qofaaf miti. Amanuu danda'uun nurra jira. Akka guddina sana akka sagalee Waaqayyoo waa'ee guddina sana haasawu amanuun nurra jira. Hubadhaa guddachuuf illee amantiin nu barbaachisa. Inni sadaffaan jireenyuma biyya lafaa kanarra jiraannu har'aa borii keenyaaf amantiin baay'ee barbaachisaadha. Jireenya hafuuraa wallaansoo qaba amanuu danda'uu qabna. Jireenya hafuuraa bu'aa bayii qaba amanuu danda'uu qabna. Jireenya hafuuraa eebba qaba amanuu danda'uu qabna. Yoo namannu ta'e wantoota kana sadan keessatti barbaachisummaan amantii kana akkuma sila keenye amma immoo bu'aan inni nuu buusu kun yoo nuun galu ta'e bu'aan amantiin nuu buusu kun yoo nuun galu ta'e amanuun ammas nu rakkisuu danda'a. Hubadhaa kun hundi humna Waaqayyootiin malee immoo humna namaatiin ta'uu danda'u. Bakka erga amantiin ammas barbaachisa ta'e bu'aan manaa naa buusa ta'e ka'ee mana jettanii dhaadattanii hin danda'amu. Mogolee ofitti hortanii hin danda'amu. Hamilee ofii keessanii jabeeffatanii hin danda'amu. Sagalee Waaqayyoo dhaga'u akka dubbii Waaqayyoo jedhutti Waaqayyoo dhaggeeffatanii jennaan amantiin hin dhufa gara keessan. Egaa dubduubeen amantii maal fakkaata? Hubadhaa akkan sila isinii kaase namoonni sagalee Waaqayyoo dhaga'anii amananii fayyan dubduubee hedduu qabu. Macaafni qulqulluun isaan irraa akka barru nuu kaa'e. Waaqayyoo kallattiidhaan sagalee isaaniitti yeroo dubbate isaan yeroo abboomaman fakkeenya jireenyaa nuu ta'an. Yesuus Kiristoos gaafa gara biyya lafaa dhufe jireenya fidee dhufe. Jireenyi sun sagalee isaatiin dubbatan ofii immoo jiraatee darbeera gara abbaa akka dhaqu nutti himeera. Obboloota koo beekaa nuyi bu'uura waan hin qabne irratti dhaabanne miti. Jireenyi hafuuraa bu'uura qaba. Isin hundee raajotaaf ergamootaa irratti ijaaramtaniittu jedha. Warra jiraatan warra Waaqayyoon amantiidhaan gammachiisanii darban warra jireenya Waaqayyoo lafarratti jiraatanii gara Waaqayyoo yommuu dhaqan immoo iddoo Waaqayyoo jiraatu warra jiraatan warra fakkeenya nuu ta'an hedduu qabna. Kanaaf macaafa qulqulluu keessaa dugduubee baay'ee waan qabnuuf waa'ee kanaa yommuu barru isinis nus gara dubbii kanaatti akka dhufnu nan abdadha. Waan gabaabaa tokkoon isinii kaasa. Macaafa qulqulluu keessaa amantii yoom jalqabe?
Kana utuun isiniin kaasin gara dugduubee sanaatti isiniin deebi'u. Namoonni baay'een amantiin erga cubbuun dhufee nutti fakkaata. Akkas miti. Amantiin erga namni kufee miti kan barbaachise. Amantiin erga namni cubbuutti kufee seexanni mo'ee miti. Erga garbummaa seexanaa jala galee miti amantiin kan dhufe. Seera uumamaa irraa innaa dubbistan namni utuun kufin jannata Eden keessatti Waaqayyo akka amanan sagalee isaatti dubbatee ture. Kanaaf amantiin kufaatee dura iyyuu barbaachisaa ture. Sababii sagalee isaa dubbatame sana amanuu dadhabaniif kufan. Hubadhaa kufaatii dura barbaachisa ture amantiin. Waaqayyo kana hin nyaatinaa yoo nyaattan hin duutu. Yoo nyaanne akka duun yookiin immoo yoo nyaatan akka du'an amanuu danda'uu qabu turan. Garuu sagalee kan biraa dhagaye Addaam. Maal dhagaye? Hin duutan kan jedhu dhagaye. Isa amane. Isa hin duutan jedhu amane. Isa hin duutu jedhu amanuu dadhabe. Kanaaf amantiin jannata Eden keessaa jalqabe. Sagalee Waaqayyoo irratti hundaa'e. Bu'uurri maddi sagalee Waaqayyoo maddi amantiidhaa sagalee Waaqayyooti jenne. Erga maddi amantii sagalee Waaqayyooti ta'e obboloota koo yeroo Waaqayyoo dubbatu amantii barbaachisaa jechuudha. Waaqayyoo immoo jannata Eden keessatti dubbachuu jalqabe. Kana hin nyaatinaa kana immoo nyaadhaa jedhe. Kanaaf Addaam hin kufe jedha Macaafni Qulqulluun. Sababii maalii kufe? Sagalee Waaqayyoo amanuu waan dideef kufe. Waan Waaqayyoon godhin jedhe kan inni godheef amanuu waan dideef. Akka jedha Macaafni Qulqulluun seera uumamaa boqonnaa 3 irratti yoo kana nyaattan hin duutan ija keessantu banama akka Waaqayyoo taatu jedhe. Akka Waaqayyoo taatu abdatan akka Waaqayyoo taatu amanan. Hin duutu isa jedhummaa amanuu didan. Amanuu diduu isaaniitiin kufan. Kufaatii isaaniitiin du'atti galan. Kanaaf hubadhaa obboloota koo amantootaa dhaggeeffattootaa hundumti keessan kan isin beekuu qabdan sagalee Waaqayyoo jireenya kennuu dhufa. Sagalee Waaqayyoo nagaa kennuu dhufa. Sagalee Waaqayyoo mo'icha kennuu dhufa. Sagalee Waaqayyoo ulfina kennuu dhufa. Sagalee Waaqayyoo isa Waaqayyoo wajjin akka jiraannu nu gorsuu nu qajeelchuu amantii akka qabaannu nu gochuu dhufa malee sagalee Waaqayyoo nutti faraduun dhufa. Yeroo dinnu garuu ofii keenyaan firditti ofitti faranna. Yeroo dignu, yeroo amanuu dinnu, yeroo dhaga'uu dinnu, yeroo fudhachuu dinnu garuu ofii keenyaan du'a barbaadamne jala of galchina. Kanaaf Addaam sagalee Waaqayyoo waan amanuu dideef jannata Eden keessatti kufe. Tariitii sababoonni kufaatii Addaam sababoonni lamaan tokko jiraachuu danda'u. Inni jalqabaa ofuma isaatii iyyuu akkas jedha Macaafni Qulqulluun sagalee haadha manaa keetii waan dhageesseef jedha. Macaafa seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 17 dubbistan. Sagalee haadha manaa keetii waan dhageesseef. Sagalee haadha manaa isaatii dhaga'e. Sagalee Waaqayyoo dhaga'uu didee sagalee haadha manaa isaatii dhaga'e. Haati manaa isaa isa sagalee fidde. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 amma isheetti na dubbistan. Isheen immoo kan isaa hamaa sana dhageesse achii fidde. Halkallattiidhaan Addaam sagalee seexanaa dhaga'e jechuudha. Isa maal jenne sana? Isa mormituu Waaqayyooti jenne sana. Isa faallaa Waaqayyoo jenne sana dhaga'an. Kanaaf waan dhagaanii amananiin du'an. Waan dhagaanii amanuu didaniin immoo waan dhagaanii amananiin du'anii kan eenyu dhagaanii amananii kan seexanaa amanan dhagaanii amanan isaaniin du'an. Kan Waaqayyoo immoo dhagaanii amanuu didan amanuu diduudhaan immoo du'a jala of galchan. Hubadhaa. Kanaaf jannata Eden keessatti jalqabe. Amantiin har'a miti kan jalqabe. Waaqayyo akkuma dubbateen amanaa nuun jechuu jalqabe. Waaqayyo Addaamitti jalqaba akka dubbate akka isaan amanan barbaada ture. Kanaafiyyuu Addaamii kana duwwaa miti wanti inni godhe waan baay'ee sana ajaa'iba tokko sitti hima. Erga ija mukichaa nyaatee du'ee booddee Waaqayyoon baqate jedha Macaafni Qulqulluun. Ammas waan tokko beekuu qabdu. Baqachuun Addaam baay'ee gaariidha leeyya'uu isaatii jennee haasofne irra ta'uu danda'a. Dhugaadha gam tokkoon. Macaafni Qulqulluun ofuma isaatiif deebii ofii kenna. Macaafa Qulqulluu irraa deebii Waaqayyoo baqachuu Addaamiif kennennaa laaltan Waaqayyoo qullaa isaanii dhosseedha. Uffata gogaa irraatti hojjete jedha. Hojjetee fi itti uwwise jedha. Maaliif itti uwwise? Akka isaan of illee yaane akka isaan isaan baqanne barbaade Waaqayyo. Hubadhaa Waaqayyoo baqate jedha. Waaqayyoo gaariidha. Waaqayyoo jaalala. Waaqayyoo amanamaadha. Waaqayyoo akeeka gaarii qaba. Waaqayyo ammallee Addaamiif hin dhimma. Addaam garuu hin baqate. Innaan Waaqayyo maal godhe? Gogaa irraatti uwwisee kottaadhe. Wajjin haasa'e. Adaba barbaachisu kenne. Isa dheekkamamuu qabutti hin dheekkame. Isa barabaraan itti faraduu qabutti barabaraan itti farade. Abdii immoo kennedha. Macaafa seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 10 innaa dubbistan. Mee yaadaa nama isa baqateef Waaqayyoo kakuu barabaraa kenne. Abdii barabaraa kenne. Deebiin Waaqayyoo akka baqachuu Addaam hin turre. Ammas Addaam Waaqayyoon amanuutti jira jettanii yoo yaaddan amanuutti hin jiru. Baqachuutti jira malee. Kanaaf kufaatii lammaffaadha kun Waaqayyo garuu araara qabeessa Waaqa jaalalaa Waaqa nagaa waan ta'eef kottaa'edha. Kakuus galeef abdiis kenneef qullaa isaanis dhoose. Jireenyi keenya amantiin eessaa akka jalqabe beekuu qabna. Eessaa dhufe amantiin? Eenyudha amanuu kan dide? Eenyudha kan amane jechuu danda'uu qabna. Egaa Waaqayyo gooftaan Addaamiif haadha manaa isaatiif gogaa irraa akka uffata hojjete macaafa seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 21 irraa argitu. Obbolootaa, amantootaa, jaallatamtoota dhaggeeffatoota sagalee Waaqayyoo. Isin eessa jirtu? Dubbii Waaqayyoo akkamitti amantu? Waaqayyoo waa'ee isaa yommuu dubbatu dubbii isaatiin dubbate barumsa torban darbee keessatti isinii kaaseera.
waaqayyo of hin dhossu. Araara qabeessa ta'e utuu jiru yookiin immoo dheekkamuu barbaadeen sitti araarama namaan hin jedhu. Yoon dheekkama nan dheekkama inni dheekkama. Araara gochuu barbaadeen godha. Of hin dhossu waaqayyo. Mootummaan isaan raafamu. Kanaaf hubannoo nuyi qabaachuu qabnu amantiin sagalee waaqayyoo lafa jiruu barbaachisa. Waaqayyo isinitti dubbataa jira. Maaliif isinitti dubbata? Akkasin amantan barbaada. Waaqayyo sagalee isaa ergaa jira. Sagalee isa kam? Isa akka dubbii waaqayyoo dhugaatti dubbatamu. Isa namni ittiin daballe. Isa namni irraan hin reebne. Isa haala keenyatti hin hiikamne. Naaf galchaa obboloota waan tokkoon isin gaafachuu barbaada. Waaqayyo sagalee isaa kaayyoo mataa isaatiif erga malee akkuma sila kaafne kaayyoo keenyaaf fedha keenya ittiin guuttachuuf miti. Sagalee waaqayyoo rimootiin ittiin TV irraa chaanaalii barbaanne ittiin gegeddarru miti. Sagalee waaqayyoo akeeka waaqayyootiif dhufa. Fedha waaqayyoo raawwachuu dhufa. Akka akeeka keenyaatti kanneen amantii qabne innee yoo yaadne amantii nuyi qabnu sun waaqayyo wajjin hariiroo qabaachuu nu dandeessaa yoo nu dandeessisu. Kanaaf akka fedha keessaniitti isan uumamne isanii qabne akka fedha namaatti isanii qabne namni itti dabalee kan irraan hin rabne sagalee waaqayyoo isinitti dubbatamaa irra taanaan akka tamantu barbaada waaqayyo. Akka tamantu. Amantiin sun siif waaqayyo gidduutti hariiroo cimaa uuma. Hariiroon siif waaqayyo gidduutti uumamu siin fayyada. Eebba waaqayyoo sii fida. Ulfina waaqayyoo sii fida. Jireenya waaqayyoo gara keetti fida. Nagaa waaqayyoo gara keetti fida. Utuu sagalee waaqayyoo dhaga'iin immoo amanuu hin dandeessan. Sagalee waaqayyoo baqatanii sagalee waaqayyootu dhaga'iin amanuu hin danda'edhanii yaaduun gowwummaadha. Egaa dudduubee amantii jannata Edeen keessatti innaa ilaaltan kana fakkaata. Kakuu moofaa keessa dudduubeen amantiis jira. Wanti baay'ee barbaachisaaf guddaadha jennee akka fakkeenyaatti barumsa kana keessatti fudhachuu barbaannu. Kakuu moofaa keessatti sagalee waaqayyoodhaa waa'ee namootaa dhugaa ba'eera. Waa'ee amantii isaaniitiif waa'ee Heenookiin waaqayyoo dhugaa ba'ee ture waa'ee amantii isaatii. Waa'ee Nohiin waaqayyoo dhugaa ba'ee ture waa'ee amantii isaatii. Maal amanan jarri kun yoo jettan waan ijaan hin argine amanan. Sababii waaqayyoo dubbateef hin taa'edhan. Erga waaqayyo ameen erga waaqayyo akkas jedhee hin taa'edhani. Erga waaqayyo akkas jedhee namootaa miti. Akkas jedhee miira keessanii miti biliis. Hubadhaa. Waan isin barbaaddan jedhee miti waaqayyo. Waan ofii barbaadu yeroo inni jedhu ta'a malee. Kanaaf namoonni waaqayyo dhugaa ba'eef akka waaqayyo jedhee taa'edhanii warra amananidha. Akka waaqayyo jedhee ta'a. Waaqayyo akkas dubbateeran ta'a. Waaqayyo akkas dubbateeran ta'a jedhanii warra amanan waaqayyo dhugaa ba'eef. Kanaaf Henookiin Nohiin innaa fudhattan kan argitu. Kana duwwaa miti. Macaafa qulqulluu keessaa fakkeenya amantii guddaa kan ta'e Abrahaam amantii isaatiin qajeelummaan kan lakkaa'ameef innaa ilaaltan waaqayyo dhugaa kan ba'eef waaqayyotti amane jedha macaafni qulqulluun. Abrahaam waaqayyotti amane innis qajeelummaatti lakkaa'ameef jedha. Maal amane Abrahaam? Akka fakkeenya guddaatti barumsa kana keessatti fudhachuu kan barbaannu dhimma kana. Macaafa qulqulluu keessatti Abrahaam sagalee waaqayyoo dhaga'ee abboomamee biyya hin beekne dhaquuf ka'edha. Deebittiin jedhe waaqayyo. Eessan dhaqaa biyyi isaa maal fakkaataan jenne. Waaqayyo deeminaan jedhee reedhee ka'ee deeme. Biyya abbaasaa, qomoosaa, maatii isaa gadhiisee deeme. Eessa dhaqa? Eessa dhaqa jettaniitu Abrahaamitti karaatti itti dhuftanii gaafattanii biyya akkasii jedhee isinitti himuu hin danda'u. Gara biyya hin beekneetti adeema jedha. Waaqayyo dubbateera waan ta'eef. Waaqayyo hin ilaale. Lammaffaan isinitti himuu barbaada. Haati manaasaa dhala godhachuuf nama yeroon seera darbee ture. Kanaaf macaafa Ibrootaa irraa maal jedha? Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 11 naa dubbistan. Gadameessa akka waan du'ee ta'e sana dhala godhachuu hin dandeessu dhee sana laalee abdiin kutanneedha. Sila waan tokko torban darbe waan tokko isinitti himeen ture. Namoonni yommuu haala keenya ilaallu waaqayyotti amanuu dadhabna. Abrahaam haala isaan ilaalle, haala haadha manaa isaan ilaalle, haala biyyaan ilaalle, waaqayyoon dhaga'uu duwwaa yoo waaqayyo deeme deemu, waaqayyo dhala godhatta dhalan godhadha jechuu eessaa dhufa? Meerre jilbiin jenne, meerre gadameessi fayya qabeessi, meerre gadameessi yeroo irra jiru hin jenne. Amma hubadhaa wanti nuyi dhaggeeffannuuf wanti nuyi ilaallu waaqayyoodha. Waaqayyo yommuu dubbatu, waaqayyo yommuu sagalee isaa ergu haala laaluun sababii kanaan amana jechuu hin dandeenyu. Sababa malee amanna. Ragaa dhiyeessinee amannu. Ragaa malee amanna. Bu'uurra hin jirre irratti amanna. Waaqayyo waan dubbateef hin ta'a waan jedheef waaqayyo Abrahaam waaqayyo waa'ee isaatiif dhugaa ba'e. Kana duwwaa miti. Erga mucaa godhatees warra du'an keessaa kaasuu hin danda'a waaqayyo jedheedha. Mee yaada kana. Waaqayyo warra du'an keessaa kaasuu hin danda'a. Mucaa koo nan kenna. Akka ati na jaallattu bareera. Akka ati na jaallattu bareera jedhe waaqayyo. Hubattanii? Ammam waaqayyoo akka amane. Namni dhala hin qabne dhala isaa kennee warra du'an keessaa immoo kaasuu hin danda'a jedhee yeroo inni waaqayyoon amanu. Waaqayyoo amantii isaatiin qajeelummaa lakkaa'eef. Fakkeenya guddaa ta'e kakuu haaraa keessatti. Kana duwwaa miti. Waan ajaa'iba tokkoon isinitti hima. Dhagna qabadhaa jedhe waaqayyo. Dhiirri mana keessatti dhalatu hundumtuu kakuu kana keessaa qabaachuu isaa milikkita kan ittiin agarsiisu dhagna qabadhaa jedhe.
Waan tokko isinitti hima. Kakuun Waaqayyo mataa isaarra dhaabata. Kan kakate Waaqayyoodha. Kan dubbate Waaqayyoodha. Waaqayyo waa'ee kana kakuu kanaaf waa'ee abdii kanaa maal godhe isinitti fakkaata. Dhagna qabadhaa milikkitaa jedheen. Milikkituma kaayisa. Maal jechuudha? Kakuu kana keessaan qabaa jettaan. Abdii kana keessan jira jetta. Dhagna qabaa maal eessaa walitti dhufa? Anasiin dhagna qabadhaa tachi dubbatte maal hariiroon kana gidduu jiru hin jettan. Kana jettanii yennaan amanuu miti. Dhagna qabadhaa jedhee Waaqayyo dhagna qabachuudha. Kana amanuun Abrahaam kanaan fakkeenya guddaa ta'e. Abbaa amantii jedhame. Obboloota koo macaafa qulqulluu keessatti waan hedduu argina. Egaa maddi amantii sagalee Waaqayyooti. Sagalee Waaqayyoo isa kam isa qulqulluu isa jiraataa isa humna hojjetuuf keessaa qabu isa akeeka ergameef qabudha maddi sagalee Waaqayyoo. Sagalee Waaqayyoo lafa dubbatametti amantiin barbaadama. Amantiin kufaatii booddee miti kan dhufe. Guyyaa Waaqayyoo dubbachuu jalqabee kaasee guyyaa Waaqayyoo namatti dubbachuu jalqabee kaasee amantiin barbaachisa ture. Kanaaf jannata Eden keessatti Waaqayyo Abrahaamitti Addaamitti dubbate. Addaam Waaqayyoo namanuu dhiise. Sagalee seexanaa dhaga'e. Hin du'e. Cubbuutti kufe. Hin baqate. Ammas Waaqayyoon shakkee Waaqayyoo kottu jedhe. Amantanii? Sagalee Waaqayyoo dubbatameera isinitti. Yoos maal isin irraa barbaada amanuudha? Abrahaam nama amantii ture. Barumsi keenyatti fufa. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Kan inni isinitti himuu barbaadu. Adaraa barumsi kun walitti fufaa waan ta'eef torban yerooma kana waan dhiyaatuuf akka hordoftan jaalala gooftaan isin gaafadhaa. Itti fufnee gaafa barannu ammam akka amantiin mi'aawu ammam akka barbaachisaa ta'e isinii gala. Amantiin akkamittiin bara kakuu haaraa keessatti maal akka fakkaatu nuu gala. Maal amanuu akka qabnu nuu gala. Yommus jireenya moo'ichaa Waaqayyo nuu kennee jiraanna. Gooftaan ayyaana isiniif haa baay'isu. Mataa keenya gadi qabannee waa'ee dubbii kanaaf Waaqayyoon galateeffanna. Yaa Waaqayyo, ati Waaqayyoo keenya sanutti dubbatteedha. Sanuu barsiifteedha. Yommuu sagalee kee dubbattu akeeka kee isa raawwachuuf ergame sagalee kee yommuu nutti himtu amantii qofa nurraa barbaadda. Amantiin immoo nuuf si gidduutti hariiroo uuma. Hariiroon nuuf si gidduutti uumame immoo nuuf eebba. Jireenya ati qabdu gara keenyatti fida. Nagaa si bira jiru gara keenyatti fida. Moo'icha si bira jiru gara keenyatti fida. Yaa Waaqayyo amantii miira keenyarraa dhufe nu keessaa balleessi. Amantii fedha keenyarraa dhufe nu keessaa balleessi. Amantii oduu irraa dhufe barsiisa namaa haxaarotaarraa dhufe nu keessaa balleessi. Isa dubbii kee qulqulluuf dhugaarraa dhufeen keessi keenya haa ijaaramu. Ati kan ayyaana keetii waan gootuuf si haa galatu. Guddaa eebbifame waan nutti dubbatteef maqaa isa jaallatamaaf amanamaa ta'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Dhaggeeffatootaa barumsi keenya torbeen sadaffaas akkuma kana akkuma sila dubbanne waan itti fufuuf akka nu hordoftan kabajaanis naffeerraa gooftaan ayyaana isiniif haa baay'isu nuuf eebbifamaa nuuf jiraadhaa galatooma.